السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبدم توتا جالتم توتا هوربروف توتا يوتيوبي أحمد أورو تي في أكم درتان فيك السنة نجانا النجار الحمد لله رب العالمين. ومتى مسلمة صومني أكمي أكم درتان سنين شراكة صمو وبلينتها تنسبا أكم فيك السنة أنا قلت الحمد لله رب العالمين بقدرات سنين شرا كتان زوران نوبلي سهية كبجمع في جالة تما أحمد أورو تي في بقمدي بقربي كنا سيجهي بقبر ما جلاباتي الحمد لله ثم الحمد لله. كونغراس جرا مبروك مبروك ألف مبروك بقمدي بوليسكو قالي قاري نما gammachuun kee gammachuu kooti gammachuu uummata hundaati gammachuu hiriyoota hundaati bagammadee radeebuudhaan sinjaa bagarbi kanaan sigahee miidiyaan kan kee miidiyaa sabaaf quuqamu miidiyaa amantiif quuqamu miidiyaa dhugaa dubbatu miidiyaa kijibaa fi sobaa fi fakkaatanii buluu irraa bilisa kan ta'e rabbiin siif haa godhu. Miidiyaa dhugaa fi dhugaan qofti irratti dubbatamtu miidiyaa sagalee uummataa ta'u miidiyaa amantii isaa irratti hojjetu kan saba isaatiif quuqame hojjetu siif haa ta'u siin jedhaara deddeebi'ee sillee nama dhugaaf dubbatu nama haqaaf dubbatu hojjetu si haa taasisu inshaallah nama dhugaadhaaf hojjetu dhugaadhaaf dhaabbatu yeroo hundumaa si haa godhu miidiyaa kanarratti jechuudha. Bagammadee kan kee rabbi siif haa godhu kan ittiin milkooftu jechuudha. Wanti itti hojjetan tokko wanti gaariin addunyaa kanarraa itti milkaanii kan gandalachuu itti milkooftu rabbiin siif haa godhu. Miidiyaa kan kee kan addunyaadhaan ilaalamu rabbiin siif haa taasisu kan si fayyadee saba kan kee fayyadu rabbiin siif haa godhu sin jedha. Bagammadee dadhabbiin kan kee xaariin kan kee baga lafatti hin badine kanaan baga si gaheen sin jedha. Nama garaa qofaaf jechuudha mallaqa irraa argachuu qofaaf hojjetu miti nama haqaaf hojjetu rabbi isaa taasisuuf miidiyaa kanarratti jechuudha. Bagammadee koongiraa obboleessa koo miidiyaa jechuun sagalee uummataati jechuudha. Miidiyaa jechuun kan waan tokko ittiin dabarfatan jechuudha. Miidiyaa eega miidiyaa ta'e qofatti fayyadamu miti. Baanii irra dubbachuu qofaamti wanti dubbatamu sunillee ilaalamuu qaba. Wanta irraa baratan sammuu wayiitti moo maal akkam waan akkasii